Nu lubbuun jiraachuu dhabuu dandeenya. Dhaloonni nu duubaan dhufu garuu dhiifama hin godhuuf. Yakka arra hojjetaniif itti gaafatamu. They will be held responsible. Namni qaama nageenyaa keessa jiru, hogganaan siyaasaa hundumtu, Abiyyiif Shimallis dabalatee, they will be held responsible. Yakki ummata irratti hojjetamu, ummatuma kamirrattu yakki hojjetamu, keessattuu yeroo ammaa kanatti tokko tokkoon galmaa'eeti kan ta'aa jiru. I know it, I can see it, akkan ifaa san laalutti hin arga. Warri garuu gubbarra taa'ee federaala, naannoo, godinootarra, bakka hundarra ajajarra namoota durii duriiti kan ka'an. We know them, listii isaanii qabna. Hin galmeessina. Nus jiraachuu baannu itti gaafatamu. Waan tokko beekuu qaban. Amma dura ce'umsi kun gaafa eegalu, ta dabarte gundoo taafte guddoo, ammatti kan gara taayitaatti dhufaa jirus obboleeyyan keenya waan ta'aniif, gadoo kaleessa, miidhaa kaleessa gahe dhiifne, madaa teenya goggogullee baattu faashaa itti marree, uummanni keenya haa obsu. Yakka kaleessatiif gumaa ol gaafachuu osoo hin taane, yakka kaleessatiif adabbii ol gaafachuu osoo hin taane, hunda dhiifne osoo beeynu. By the way, iccitiin se'in waggoota 27 sunis galmaa'ee jira. Waggoota afran dhumaa eenyutu maal godhee galmee kiyya bira jira. Na bira qofa osoo hin ta'in bakka hedduu jira jechuudha. Gandarraa kaasee hanga federaalatti, who did what? Eenyuun maal jedhe, eenyuun maal godhe, jechaa fi gochaan yakka nama keenya irratti hojjetame galmeessinee qabna. San hunda haa taa'u. Amma wal keessa deebinee yakka walii baafnee wal hin adabnu. Mee ce'umsa kana fidnet akka danee Oromtichaatti, akka seera biyyaatti ceena. Isaan dhiisi, warra Oromiyaa keessa jiru dhiisi, warra ormaatu, warra ambaatu waggaa 27 nu saamaa ture, nu ajjeesaa ture, garaa bal'annu. Biyyi tun gara fuulduraatti haa ceetu. Arra haaloo bahuu irratti gara adabbiitti deemurra biyya jeequu waan danda'uuf, rakkoo uumuu waan danda'uuf, mee haqa, justice aarsaa goone ce'umsa nagayaati. We sacrifice justice for peaceful transition. We lost both, lachuu dhabne. Ce'umsa nagayaati, ce'umsa gara dimokiraasii sabdaneessaata nu jalaa gufachiisa. Haqa barbaachuun, dhugaa galchuun, yakkamtoota adabuun, warra miidhame kiisuun tarii ce'umsa gara dimokiraasiitti goonu nu jalaa gufachiisa. Nagaya kana likkii malee booressa. Biyyi qarreerra jirti jenneeti. Moodeelii biyya adda addaa laallee, kan Afrikaa Kibbaa laallee, kan Tuniziyaa laallee, kan Eastern Europe laalleet dabarre. Hin irraanfanne garuu. Har'a guyyaa guyyaan ka ta'u dubbachuu adabnu malee, every day waan godhamu ilaalla, isa command responsibility. Muummicha ministeeraati irraa kaase hanga pirezidantii naannootti, hanga ajajoota poolisiitti, hanga qaamota nageenyaatitti tokko tokkoon galmeessaa deemaa jirra. Riippoortiin kun hin ta'a. Har'atti homaa itti fakkaachuu dhabuu danda'a. Waan tokko clear ta'uufii qaba warra har'a uummata keenya irratti madaa geessisu. Nu lubbuun jiraachuu dhabuu dandeenya. Dhaloonni nu duubaan dhufu garuu dhiifama hin godhuuf. Nurraa barata ka. Nurraa waan baratuuf yakka har'a hojjetaniif itti gaafatamu. They will be held responsible. Kana beekuu qaba. Ajajaan humna nageenyaa, namni qaama nageenyaa keessa jiru, hogganaan siyaasaa hundumtu, Abiyyiif Shimallis dabalatee, they will be held responsible waan uummata keenya irratti godhamaa jiruuf. Kana beekuu danda'uudha qaban. Tokko tokkoon galmaa akka amma jedhanitti, ani masaraa mootummaatiin jira, ani waajjira pirezidantiitiin jira, kanaaf waan Yaayyootti godhamu quban qabu, waan Hiddii Lolatti godhamu quban qabu, no. Hogganaan biyya tokko maatii isaatirraa kaasee hanga araddaatti, hanga qeetitti waan godhamuuf itti gaafatamaadha. Itti gaafatamaa jechuudha. Kallattii kan kaa'u, yakki akka hin hojjetamne imaammata lafa kaa'u, yakki yoo ka hojjetamu taate immoo warra yakka san hojjete seeraaf dhiyeessuun irra akka hin deebine gochuu itti gaafatamummaa qaba jechuudha. Hanjamaa itti fakkaata. Nan beeka, bara moggaa akka jennu dhaadannoo itti fakkaata. Itti fakkaata. Warri isaan leenjisuunis akkas itti fakkaataa ture gaafa dubbanne. I know it, I can see it. Akkan ifaa san laalutti hin arga. Hundi isaanii. Waggaa irraa ta'uu danda'a, waggaa 2n irraa ta'uu danda'a, waggaa 5, waggaa 10 ta'uu danda'a. Garuu yakka ummata keenya irratti hojjetamu, yakki ummata irratti hojjetamu, ummatuma kamirrattu yakki hojjetamu, keessattuu yeroo ammaa kanatti tokko tokkoon galmaa'eet kan ta'aa jiru. Itti gaafatamu. Kana beekuudhaan, waan godhan itti gaafatamummaan akka jiru beekuudhaan.